Imaamu Shaafiidha bar. إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لأي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. أكنا جي. إن لله ربي عبادا gabroottan عبادا فطنا gabroottan fatina ta'ee ji. طلقوا الدنيا Addunyaa kan lakkisan وخافوا الفتنة isaan jallisuu sodaatanii نظروا فيها addunyaa keessan ilaalan فلما علموا ogguudha beekan أنها ليست لأي وطنا isiin nama jiruuf teessoon taane جعلوها لجة jaaluuhaa isiini godhaniya lujjatan tuujii واتخذوا صالح ammallee ni الأعمال godhatanii ji saalii alaamaani toltuu dalagaadha فيها سفنا tuujii tana keessa safiina godhatanii tuujii tana keessa amma bahar yoo safiinaa qabatte malee irra dabruu hin dandeessu. Dalagaan amma gaariin dalagnu tun qara'uun, qaraasisuun, rabbi zakkaruun, rabbi kadhachuun saalii amal amal tun addunyaa tana keessa nama dabarsiti. Lalamma namichi bahara gama ajaan isaa jirtu kayfii gamana jiru yoo inni safiinaa tana qabaatin akkamitti gama biyya fudhachuu danda'a ajaa isaa Suudii dhaqee dalagaan gaariin tun akkasitti addunyaa tana keessa nagayaan nama dabarsitee akka rabbii keetiin dhaytu akka jannata dhaytu si gootiidha. Dalagaan amma dalagnu tun lala karaanee nama karaasisuun wal gorsuun rabbi kadhachuun salaatuun soommanuun kun cimtinuu sadaqachuun ayaa. فإذا كان حالها Duuba haalli addunyaadhaa ogguudhate ما وصفته waan inni amma sii dubbadhe kana وحالنا haalli keenya ammaas وما خلقنا له wanni isii jecha uumamnees ما قدمته waan isii dabarse sun ogguu ta'e فحق على المكلف fahaqqaa waajiba ta'edha alal mukallafii namicha dirqamaa ta'e irratti أن يذهب بنفسه lubbuu isaatiin deemuun مذهب الأغيار karaa warri maratame deeme ويسلك karaa warri maratame deeme kami addunyaa kajeellaa ofirraa lakkisanii harkumaan dalagu wayasluka ammallee seenuun isarra waajiba ta'e مسلك أولي النهى karaa warri aqlii qabu seene seenuun والأبصار karaa warri ija keessaa qabu seene seenuun ويتأهب qophaa'uun ammallee isarra waajiba ta'e لما أشرت إليه waanin isaaf itti akeeke suniif ويهتم ammaas yaadda'uun isarra waajiba ta'e بما نبهت عليه waanin irratti isa dammeesse suniif وأصوب طريق irra caalaan karaadhaa له namicha dirqamaa ta'e suniif في ذلك mukallafi deebadhu fi zaalika yaslukaa jira kadhaa وأشد duuba karaa sun keessa jechuun waaswabu xariiqi irra caalaan karaadhaa fi zaalika waanin itti isaa ishaaree takkaa'uu irratti isa dammeesse sun keessa jennuun mataa bara. Waarshaduu irra qooqaan ما ammaas يسلكه irra qooqaan waan inni seenuu من المسالك karoowwan irraa التأدب qabachuudha. بما صح عن نبينا Waan nabii keenya irraa sabatee nu gee سيد الأولين والآخرين nabiyyiin keenya sun caalaa warra duraa boodaa kan ta'e وأكرم السابقين واللاحقين ammaas irra guddifamaa warra dabreetiif warra tilaqqabee kan ta'e صلوات الله وسلامه عليه salawaatullaahi raamanni rabbiitii fi wasalaamu nagayni rabbii وعلى سائر عليه. النبيين aleehi nabiyyi keenya irratti haa jiraatu yaa وعلى سائر النبيين nabiyyoota kaan hundarrattuu haa jiraatu وقد قال الله تعالى achumarra bullaa hanguma kana walii qabaadhaa bilcheessa bakka takkaa ta'a hin horiinaadha nama tokko godhadhaa walii qaba kaan kaa qaba kaanii qaba kaan kaanii qaba akkasitti.